ajjeesuun deemuma. Yoo diina Oromoo taate malee Oromoo ajjeesuu hin dandeessu karaa jabaa. Xalayaa Munnaa naa barreessa, Boodiif Chokkoleettii jedhee naa barreessa. Oromoon haa xiiqattu, gumaa ilma isaanii haa baatu. Amma duunu cimu, amma dhiignu cimu. Nama kennaa addaa ta'e qabu. Tumas bu'aa onni qabeetti. Yeroo baay'ee warri kuni darbee dhalatu. Safaru cirraale honet na wayi. Gaarri diidamuu malee maal Oromummaadha. Haacaalummaa naaf dhugaadha. Daadhii du'eedhee Haacaaluun hin sodaanne. Addis Ababaa miti yoo hundi qeeraa jechuu ni danda'a. Haacaaluun biyya. Daawwitiidha. Kunoo asumatti dhalate. Toorata dhalootaati. Kun nama xiiqiidha. Nama sabaa dhalate. Mana kitaabaa guddaa tokkotu hawaasa addunyaa jalaa gubate. Buqqeetu dhagaa cabse. Lakkoofsi jaha. Kana caaluuti. Asittidha kan inni tottolfamee bahe. Kaleessas Oromummaatti amana bahees gartuutti nama. Waan ilma akkanaa eenyumaaf waa kenni jedha. Walirraa fagaanne kunoo hundugdaa garaa taane nutti dhiistee deemte atisoo seenaa garaan baane achi buuteen kee dhabame akka miila bakarwaare. Haacee hundee ilma Oromoo wal jaalacha wal dhabnaare. Buraan funyaan qabdi beekteen funfattummaadhe. Garaan koo dhibee qabdi dubbii baatti baafteen himattummaadhe. Ilmoolleen jaadu'eedhaaf barduu'eedhaaf waraabee si gaaddaare. Achi keessaa wacceedhaaf barwaacceedhaaf caffeen tulluu dhoksaare. Seenaallee rirmuu nyaattu hin jenne lubbuu saaqaanii saba saaf kenne. Wayi lafa gabaate marguu malee wayi namaa du'eeti hin galleen malee. Ni haftee jennee garaan kuutanne. Namni dachee kanarratti yoo dhalatu baay'eedha. Yoo lakkaa'an garuu hedduu keessaa muraasatu akka ibidda tulluurraa ol bahee mul'ata. Namni gaafa dhalatu sabaaf yookaan warraaf yookaanis ofiisaatiif. Gariin immoo sadanuuf osoo hin taane dhalatanii dhaloota qofaa tolanii hafu. Nutis kanumarraa kaanee kaaniin baga dhalate yookaan dhalatte jenna. Gariin ammoo osoo dhalachuun isaa hafee yookaan haftee jenne gocha yookaan oolmaa isaatiin ni abaarraa yookaan immoo ni janyaa, ni eebbifnaa, ni leellifnas. Mucaan kun dachee Maccaa kan warra dursee adda isaa qabsoo Oromootiif kennaa dhagahee amboo hambaa lafaatti yoo dhalatu namoonni baay'een tarii akka abbaasaa qawweeriyaa godhata yookaan ammoo akka haadhasaa garaa laafee guddata jechuun alatti namni waan addaa yaade jiraachuu baatullee abbaan isaa garuu Haacaaluu baasaniif. Maalii fi karaa kamiin yoomii fi akkamitti Haacaaluun eenyu akka caalu garuu yeroodhaaf wanti beekamu hin jiru hawwiidhuma qofaaniin. Obbo Hundeessaan Haacaaluun akka sirbu
infedanim mucan kwabara tujedum doktara barbadu isaboru ayutae rakkoromo fi oromia furu isaboru kotatae idirafi roro oromo mataga dikabe gachanatae fi qolatu wabiyam bo barbadum kirara tukku qaba kirara kan hudate qarren tukku godakan yirti iddo seretbe kirara kan rukuta anille malif kirara kan rukuta zarin ko wedustumiti malin yedellulani inni qofa gawaqa tukennafi ibana baisa kun brainafnem wajjuma manabaye riyasa braskeim fantunis haj aluna kasir boin fetum garummo sagalesa kilo lesanayon agenye yadan qalbi cabdim kirara rukuta keyboardin tabata misha kesaycho anna yero mare gudemu inserba serba dema akman sinje de manni riyasa mu man makenya bukke wante for chafa dema serba fa dema even one no jet riyoto jirate di setanan isalalu da ba to ridur anna ani serba kasittin serba anserbu amana mira kesanan galshu garu malan jedani ace ko serbitum me motum ma waqan alun jedan yokuna kasitni isime waq di kanna kenne kana fimti nanje hajalunis kanaf wello sato ko kesatti yo jirtu anjira kana na chinjiru jede jalala shif qabo fi olmashi nijaje nigalati fatesim Chanto benkun fedi abba fi iriasa dagate kirara qabate qarre dabbisitti baye artia kaburketu kessa uldafun of daggefatam of madala of sirresam kuqafi kuqama kessa safi oromo kessa jiru basu danda usa of safaram arda gurracha lagarrakachi sani qorichanaf malte sumanyachi sani namo belluach alun afan ittisaq ateedam sagalenisas kan mamro damem karda gurra achala garra ka achisani korichana afawite singa achisani korichana afawite sanodag nala wedisa dufnanan tikate moyan isallul dal busa maru agni ubulisiko maltate maltate malutan hunde samchanku yoki budena sata abe wartku jireñi akkamarsa gundo asmana noftim ajalun garu khayo fi mulata sawajin qolesa jabe faccha ful duratim jalalliganama fantu damiso diro ibidda safadam rakko fi gidirano romoni tijru matabowodam lukumni samanimo muzika adam roronimo muyaledam oromonya cha jirtim dandratinna nargumo natidubata akkam natidubata in nanarrabsa arabsi galitana mafan arabsi dimbotor manakeñe brother be manasani daqen galgala galgala manari asatu kutujra atit tikrar tabata amanni galti anin gal manatti yo kan lukan dikadda kan wanante ngoda balbal marada badde seika yo gonni galu inni sillalu det utun barbadin garagari lali darba manakeñe nanni darbe demu behetanan amanni manasa balbala manasani baragalut abadin gaggeessa achi gali rafa deli bakka kanmada amanni sargu garu nasun konolu tala yawli barresina takulan nageñu yero calqabatif surojin kani chudu hambo kesa wantino fenjuro na faje lage kesa injura even iddo awala rina gesitu awala fa maqasani fa nubisi saturey karadis kata mana fu edema karchalli masa eddebay ri karchalli eddebay kara karchalli demne mana ko kunote talaya munna na barris hodif chocolate ni na barresa umarrat acalun desa imallatesa ko hodif chocolate nan jara acalun kana unda bacha tullo music ade bojal qabem
amni tullu di budaf manaba imo yom ilkaini jiksa yokani mwanga jigutti yom brata am gulofin farda da kambishani yontik sufi tamni korbu ammo achalu magala amboti basani warra kakayusa kosu tisagal chanim wagga turbatana arra fulad wagga turbat fulad lafa majajedam gosut gudise ilwako bishanda ku barsise sirba barsise akarat sirboide gota farsani tede tukamun jalatu gafa tukame garu abiddachuda gota wangodo dabe namo jinile oliti we gafa namni gargar namakabu ijatu diddi mata acalu nambof ala sati ilmo sati iga sati waunda sati acalu narra biyafta ikun asibikile bikiltu amboti oromia daf mo fudatte faji sati faji oromiati mulata oromiati acalun ayana arti qofan kandange otontein gudd sasarra kae nanno satwan argurra kae wan baratirra kae didda gotumma finchil nama wau jechu nanno baratirra kae waggadi gdemi torbadura sirni dargi kufise kun yero ufu akkamitti asitti gotummaadan akkalolature asincene akkalolature ummannikun yoron asirrandar bu tanki asitti darata ibaye ilalandar ba ajaib gotumman nanno innitti alate kuni ajaibada ana fiada sati hada male ilmomiti hada yodufu konkolata sati dabe figedna dufu kara ko da kabate yirta attam jere kan kabate hada anatti hada akkanatti ana akkanatti nawajin oto cannakamu anko balage mballe site a calun hada kenya male ilmo kenya miti hada kenya hada nalte hatina malalte le nemo fiti inni ko fana man nun fude a caluna naf dugada ugan dugadum ibsa biran qabdu wojjetes bijun kana kesa tae imbaqanelle gavane jesan na jesan jede garu akad umbega akasuma tajesan ana facalun mana barum sakiya julum makiya wa hundakiya yeronni daima polisa kunimada kamali erosa desisana shembaratu turte imbaratti turte mana barum satti isa manatti diste sa dukubsatu kana mana qibsite gafa mana barum sa daqoyetti ati kenya guddattu blackboard irratti gafa barsisa wa barresu barrese gafa ngadi jede olkau masmara sadura barresin innan oljede lalu salamata dubise barresu dafgadi jedu gafa nim fula sa hoke digni sa diga sa tu daftara korranatti mudata isuman dura barrese sanan debi e barresa sammun ko sirina ta udinnanan amma mucan ko na fayyutti jede ise manatti debi yetti arsan akahada tishin kafalte kun akahada tisalpata udanda akadala namatti garu wanna sammudan olida anna kana kana be kafnatti fakkata ga hada walin qabnu qoba satti bafate guddattun kwadu tu jeda bai e wajin cin kame bai e wajin rakka e tana guddise kan wamna kakatana kakata male malango de fidolle ba en qaba namni lubbu dan jiru to yo harki mirga saati to kocite harka kiyatu cite injira dun jedu numa jirata bitastatu harka mirga tin e bodar batta yote hamma harka mirga san darbachu dadabda male bita dan sinuma yalta namni yero to kotoko yo ijji to ko sijame ijji to kon ba yo wachun dandesu a calu bra arra yo
hijjilama bade yuto njere wanina tinta adunya kana ratti dinne acalun qabo yo jiraate soba dinne acalun qabo yo jiraate fakkesud dinne acalun qabo yo jiraate shira fakkesitu mita acalun baajo sakandi tokof bararakina nama horin isan dinqire wanna manangyalatu wan uga tarritatittimu ebolle kanati fundura qabal itidirmeddu amale randebu kansa adda bekumsi sas guddinni sas durmarran tifakkata bakka gudda gawu yada jalalan guddate hori tiksu kanaratti waye gara akakayu tadema maati keesat yaw jalaluman guddate oromo birattimo rajirese enyuma saati namaku qamu da bulisiko alon nisa indidum sat duba kase abba torba dalate haadan abba torba dalate illamu ke sabai abebe ke sabai anaka zoga bojia zari sati alante daimu mazatin ugarattan duaj balta gafa madu aba yoga fadua garasu poricha taliani Kuna gama sanamiti kan Thailand ni tifan ni se dajja gar suduki. Thailand ni ave, bukan ave kan tifan ni se idong kun. Idong jang ni tidak latu. Idong warana ti idong kun. Sena tak ada sabar ruhinga fata. Sena pada ada delgasonga fata. Akasuma semua agari tulunga fata. Sena wanjiran kananga fata. Hawin sa gudan beli semua kan. Gua. Sanyi darara kamani darara malta jese dinu makenya tajese miti darara kamani wan unju zoga boja akaka yitola abe qeyrensum namauta ipsudaf eda jechonde daddaboda daddabina jechotat arge ace nipsa jede lafina jechota jechotatu narkatti lafi Saib sudah. Walera fagane kuno hunduk dagara tane. Nuti diste dem tetiso senagara mbane. Acci bute engke dabame akamila bakar ware. Hace hunde ilmaromo waljala cawal abnare. Acci bute engke dabame akamila bakar ware. Hace hundessa ilmoromo waljala chawal abnare waldamnare akamitti waldamnare erga umurini sabarno taf gae bidi abba sa goto fi kayo general taddesa birro galmangawf manabarumsa oddoli banitti paracho jalqabem oddoli banke satti ijollem bayacham Acalun ini mau calak aje macam orang mual kasam, kadom musik afi hirat san siasa isad amasus cerengit tu mafu fame. Barumsa afi kur kursa siasa kanggari mana barumsa isa, odoli banifi caria bumadan erga dorsa ture. Acalun kara mana barumsa kopaina ambot tidar bem. Acalun asitimo kareto ko jaga mabadan efken nudan. Ofimo karagumi mana barumsa baratota kakasu saite fem barikura sagal tamishan ambof jabana dukkanatim oromia afimo baragadda roetti baratota shikak aleddu itti wareksifteedam barikura sagal tamijas armen oromia renfajolleshi ibbatama lakkamani lakkoftettim kanil mallan ambos dachenam boala kaum mamoz mazamr asi chimara barbaren galafata argaw dinqa nama roj algabatif qawwe qabate waddesat maqan sahar dankaw chima ambo jer galafatani darara gavanin galafatan amma kana hunduma kan galafatani malif jabasani yo ajjefne
ambo matan gadi cabet jilte gadi tesi geraniti igni jara kanagaru darara ba yerayi homish argaw dinqa ba yi homish mammo mazamir ba yerayi homish ammadun cim amma ignu cim isa amma kanammo jilchu foton tani jagaman ille akasmat wore igame bekta jagama badani kan ha cholo mad Demi fagadu, mantras nubafana buku buano lalu.